Sekarang lagi rakaman. Motas. Asyam harka phone और दोस्तों तक पहुंचा तो किया कमुत. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka-fuune warreen amantaa biraa akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota koo jirra jirtu baga jiraattan bakkuma jirtan maratti Rabbiin fayyaa nagaa sina godhu isiniin jecha. Maashaallah jaamtuun kun itti argunoo jalqaba tura bu'aarti malee amma akkasitti calam jettee wajjin ta'aa jirti. Muyitaarii siidhaatti hiikee akkasitti wajjin ta'aa jiranii hordoftootaa fi kabajamtoota koo Rabbi walitti ammallee nagaa haa godhuu jedhaati du'aa godhaa fi ammallee garuu jaartonni akkuma isin agartan hin bo'aa jirti. Haa ta'u malee immoo akka dheengaddaarraa immoo hadha wayyaa. Yookaan wallahi Rabbiin tokko godhee Rabbiin nageenya haa buusuu jedha. Du'aa godhaa. Hedduu lamman jaarsaaf jaartii kana galuun rakkisaadha. Waan jara dhibee wanti miidiyaa irratti dubbatamu waan xiqqoodha yookaan wanti keessaa waan guddaadha. Wanti si ilaalesse waan guddaa ta'uu mala. Kanaaf bakka sana kana jennee dubbachuu osoo hin taane Rabbummaan kaa'iree godhu. Rabbi nagaa buusee jara lama walitti deebisee ilmaa waliin guddifatanii kan biraallee horanii jedhu Rabbiin jaraa godhu. Sheexana jedhu lamman jaraa deemu Rabbiin jararraa haa dhaabu. Akkasii isiniin jedha obboleeyyan kiyyaa du'aa godhaa fi maashaallah illee wal biraa bareeddi jedhu kun lamman dhugaa dubbachuu. Wal biraa bareedanii isiniin jedha. Sheexanuma jedhu lamman galee addaan baase malee. Rabbiin tokko haa godhuu. Yoo wallahi biyyattiin adaamaa summaan ni jedhee qiyaamaan jecha ijoolleen adaamaa keessa jiraattu bakka akka waan sheexanni keessa faca'e wayii. Bismillaahi. Sheexana keessa faca'e moo tokko nagaan hin jiru. Tokko nagaan hin jiru. Kunis adaamaa. Kunis adaamaa. Bismillaahi. Hayi. Maal kun hin jedhee namni adaamaa keessa jiraatu tokko fayyaan hin jiru batamaa ka'eera inshaallah. Rabbi ka'eeree haa godhu. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa Rabbi jara tokko godhee haa gammachiisu. Du'aa godhaa fi sirriitti ammallee garuu caaltuun inuma bo'aarti. Nagadhii sinan deemaa jetti. Rakkisaan ulfaataadha dubbiin isiniin jedha. Kanaaf wallahi Rabbiin ka'eeree godhu. Jabaadha beektanii gaafa dhiirri tokko nama laalessee haalaan nama laalesse yoo jallatte dhalaan gaafa jallatte hin deebitu beeka. Bitaa cinaacha kanarraa kan laqabne mamaa jedhanii namni nutti fuudhe. Yoo jallanne wanti nu deebisu hin jiru jechuudha. Yoo jallanne duutiyyuu sin ajjeesaa maa hin qajeelte innaan du'a sana filanna malee jechuudha. Hin qajeellu. Rabbumaan nu jallisee gaafuma jalqaba duraa kanaaf abba qajeelchi inshaallah.
akkasitti gaa kunoo akkasitti ammallee wal iyyisiisaaranii mitaaranii caaltuun jechuudha. Rabbiin jara walitti deebisee haa gammachiisu. Yaa ugaa walumaa galatti rakkisaadha dubbiin jaarsaaf jaartii kuni. Erginni immoo fudhatee galee erginni immoo akkamiin haala kamiinuu qabee fuudhee galee dhiisuu qabdi caaltuunis dhiiftee waadaa seensiftee lamuu akkana goonaan si wajjin hin jiraadhu. Bakka nama gurguddaa waamte jechuudha. Waadaa naqxee wajjin jiraachuu qabdi. Malee isii manaan gaatee ammas immoo deemee mucayyoo isii duraa barbaada taanaan dogoggora wallaahi. Sababni isaa sababa isii fuudhee isii kana tuudhos kan jiraatu tuudhos kan wajjin jiraatu rabbiin haqa gadi baase mitiree. Wallaahi innaa manatti galee mormaa ture. Innaa immoo bakkee ba'e isii wajjin bashannanaa isii wajjin akka barbaade ta'a. Sababa sanaaf caaltuun gaalaa keessaa ciniintee qabdi bakka garaansii bakka irraa murate jechuudha. Kanaaf gaafa namaa wajjin jiraatanu sharrii namatti yaadinaa isinis warreen dhiiraa wallaahi. Sharrii namatti yaadinaa. Innaa manatti galtan isii fakkaata innaa gadi baatan isii bakkee sana fakkaachuu dhiisa. Garuu immoo yoo akkam ta'e olii gadi fiidanii kamtu caalti magaala diimaa gurraatti duukaa fiidan immoo hanga si awwalaa wanti nama ga'u hin jiru wallaahi. Haadha manaa duraanii hamma wanti nama ga'u hin jiru. Yoo akkamuu ta'e akkasiin booda kanaa muhtaarii mullucci goota agartanii miti muxuxu goota isiin muxuxu. Na akkasii rabbiin gaaree godhu. Yaa gaamma nageenyaa walii wajjin bulanii wanta fakkaataa viidiyoo jala dhaggeeffannee hanga viidiyoo xumura viidiyoo kanaatti seeraan hordofaa isiniin jedha. Ufka hojii gattaa inarraa. Tasaa'e bakka. Maayidaa inni gomaan bulte. Kamusti? Buu gattaa himee achinarraa se'uu fi kan kee gafi keettiin kaameraa. Ofiilaan kaamee viidiyoollee na waraabin bakka. Yoo na gadhiiste na gadhiisi yookiin na waraabin isin jedhe sitti mee durallee. Sitti meeraan maamata jabaatta. Bilbila baniin dawwalla. Dawwali keetiin bilbila abdii. Kiyyaan sitti maaraami kiyyaan ishiin jettu. Dawwali bilbila bani as kenna. Maa banuu didatti bilbila keessa maal qabdu? Banuu bakka silkiin kiyya mokkam. Marga qabdaa silkii kiyyarraa. Gattaa silaallee hin jiru. Hin kennu bakka silkii kiyya. Banii. Hin ban. Wanti banuuf hin jiru. Kam ta'uu deemtan? Hin banu bakka maaliif banama? Fatallee qayyaraan yennaan didde. Qayyar laata irraa bakka. Sensodyne Clinical Repair is an innovative product. There's an ingredient called Novomin within the toothpaste. Bakka maaliif banama? Fatallee qayyaraan yennaan didde. Qayyar laata irraa bakka. Silkii banama. Setiyo. Siba. Handayni. Silkii bani. Hin ban. Maal qabu silkii keessaati? Ati maal qabdu silkii kiyya keessa? Banii deetti. Gattaa'ee hin banu. Hin ban. Daa'ima tantee barbaadde jechuudha. Hin barbaadu. Hagammaatuma buleemi. Qaluu hirtan mallee halkan tokko bulte. Ganaa halkan 5 halkan 15 buluu jira. Miti. Si fakkaata. Inni akkam ta'uu deemtan? Wayi mana kana keessa hidhamtaa hima baataa mimoo. Luba. Bawa. Tola diddu lolan diddu.